Salaam alaikum gandi abbaa Magarsaa. Wa alaikum salaam wa rahmatullah. Haadha Faraan. Ol seen. Akkam nagayaa? Abba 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 Allah abba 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 Allah Allah Allah. Maali boo? Maal sii taati isiin? Haadha Faraani ka. Hin beeytu ati. Haadha Faraan ta'uu beekee bar firaqaati moo maal sii taati jechuu kiyya. Sii galtee micaan waan deemuuf gaa haadha Faraan. Ee barnaa galteetiin ajaa'iba jechuu jira. Waliin ziyaarinaaf deemaani. Kunoo laal wal dhiifne kunoo waliin ziyaarru abba. Way ajaa'iba ijoollee zamana xiyya tokkos akkanuma kunoo. Abadan namalee nama biraan ziyaaru haa yoo namni na bira jiraatellee. Ijoolleen zamanaa maal balleessite haadha Faraan diina rabbii himte. Amantii Islaama ifatu kan Rabbiin nuuf kenne boontu takkasii huliin argamtu kottumee gaabadhu. Amantii Islaama ifatu kan Rabbiin nuuf kenne boontu bareedduu ijoollee lalistu takkasii dhugaan argamtu amantii moggaan deemiini guutuma. Gandana Jibraayil ni jira. Nin jira nin jira. Ol seeni Abdumalik. Salaam alaikum. Wa alaikum salaam. Eeysaa baatesa? Asumaayin bee Jibraayil keenya haajaafin si bira dhufe. Baga dhufte maali mee haajaan? Ee haa amata arraan tanaatii taatu caamsaan ni hammaateemi. Ee bara mata baranaa kana nuuf jira moo mokkora addaanu waan bayne. Manuma keessaa huukaa bar wanni takka dhabamteetiin firraanuu jabaattee haa Jibraayil biraa waan dhabuu je'eetiin dhufee barga. Baga dhufteenis gaafa akkanaa yoo waliin gargaarre yoo wal gargaarre ati hangam takka feete sila? Ati haa hanga 31,000 anumaaf laalta. Eelal Abdumalik keenya eega halee fi edaa tana jidduu nama hedduu kanneetiin kaniin silaa shanitti kannees 8 godhee fiduu irratti kaniin 10tti kannees 13 fiduu irratti namoota hedduu kannee jira. Ati 30 kana waa ka harkattuun sa'ummoo. Haya haamee hanguma 21 laali firraanu waan dhabamu. Homaa ati hangara waan dhabdu meeqa gootee fiddaati yoo? Ani 25 godheetiin fidaan je na beeytaami. Mee caamsaa tanaas rabbi nurraa kaasu. Hoodha kunoo. Galatoomi Jibraayil keenya hanga hafees haamee shi'aamma keenya bira dhaqeetiin itti ilaalee akkasitti dabara jiraadhaa hayaame. Assalaamu alaikum warahmatullah. Wa alaikum salaam warahmatullah. Abdumalik. Sheekha akkami nagaya? Alhamdulillah alhamdulillah. Nagaya nagaya eessaa baatesa odeysime. Samaa libbeyna sheekha caamsaan hammaatte isinis kaafirraanuu akkanuman nu calliftani. Nutiin rahmata walii godhuu dhiise ka. Gaafa warri dachii rahmata walii godhe warri samii rahmata nuu godha. Dhuga baantan sheekha rabbi nu haa araaramu. Anis hogguu dura liqii takkaan sirraa fudhadhaa je'eetiin dhufe dhiiroo harkadha. Ee ati hanga barbaadduu murteessa gaa. Ifittiis waan guddisu haga 10,000 takkaanumaaf laalta hime. 10,000 waa ka harkattuun sa'u. Haya gaafirraanuu haguma 5 takka laale. Sheekha 8 godheetiin fida. Hee maal jette Abdumalik? 8 godheetiin fidaan jedhe. Laa hawla walaa. Saboo kaanis eda dhufee lama akkanni 3 godheetiin fida jee itti lolee kute. Atis ganamaan dhuftee hoggaa akkana jettu. Osuma namni harkuu zaahirumaan ibiddan namaa haruu feetan isa. Akkam? Akkamittiin akkami? Akkumatti jirtan kana ka. Sheekha maaltu maal ta'e? Akkamitti 5 akkanni 8 godheetii sii deebisaa jetta. Ribaa na nyaachisuuf feetaa? Sheekha bar akkasii miti. Warra nama akkannu kanaatu akkas malee hin gammannee bar. Amma duraahuu ani aadamii fi khaliifirraa fuudheetiin ture akkasumattiin deebiseefi ammaa kunoo Jibraayil bira dhaqeetiin 20,000 fuudhe 25,000 godhee deebisuu irratti wal taanee ammaan biraa dhufe laal miiluma kanaan. Jibriiluma keenya kanamu. Ee. Gurbaa ati liqii maal guurtaa miti uummata ibidda guuru jirta. Seedaa tanaa huuta ganda hongeessite. Sheekha salaam alaikum. Waalaikum salaamii kottu. Numa afaanii si qabu dhufte. Maali nagayaami sheekh. Mee ammaati sila haadha teeni kaasii goona wajjin jiraattaa yoo siin jaan numa hayyamta. Khayri wa khayraat. Sheekha Jibriiliitu akkana jechuu dhageessani. Lakkii dhaabbuka amma ati yoo akkana siin jaan ni qeebaltaayin siin je. Khayri waan akkanaa eenyuun qeebala sheekh. Duba eega tanan qeeballe akkamit dhala nyaattan. Sheekha wayii baankii dheyne. Ribaan baankii qofa jira. Waan kannan keessatti tirfii barbaaduunis ribaadha. Akkuma nama dhala nyaateeti. Sheekha waan dhageenye haa takka. Hin dhageenye jettaasa saalfadhu qa. An hogguu masjida kana waa nama kannanii tirfii barbaaduun ribaadha. Baankii irraa liqii guyya guyyaan maallaqni sirratti wal dhalu fuudhuun ribaadha. Maallaqa kee baankii dhala qabdu kaayyattee nyaachuun ribaadha. Namni ribaa nyaatu nama haadha isaatii wajji ciisu daran isaatu hamaadha. Jee dubbachaa kan masjida kana. Numa dubbattaati sheekh. Shayxaanaa fi nafsee teenya. Walitti hin deebinu haya rabbi nu haa araaramu. Baga nu yaadachiiftanii huyi. Wallaahi gaa sheekha waan kijibu waa takkaan dhageenye moo ani. Sumaamii kakiseen dhufee salfii duraa ta'u yeroo nawwaayimu. Moo gurra ooyiruu keessa dhufta. Amantii Islaama ifatu Rabbiin nuuf kanne boontu takkasii huliin argamtu kottamee gaabadhu. Amantii Islaama ifatu Rabbiin nuuf kanne boontu bareedduu coollee lalistu takkasii dhugaan argamtu. Amantii moggaan deemiini guutumatti seentu seeni osoo qarreerraa daddeemtu booda boodatti hin kufiini. نعمة سيفكني ربيني فرة. Mee Saalattiin? Yee! Homme, salaamu alaikum. Waalaikum salaam ustaaz. Akkamisa abbaan kee eessatti argama? Masgiid Bilaal jiraanuu ammaan tanaan itti dhiisee biraa dhufe. Ahaa, akkasii. Ustaaz maaliif barbaadde silaa? Dubbisumaa fi baqa deemte miti homaa miti. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Waalaikum salaam. Akkami abbaa Jaabir nagayaami? Nagaa nagaa. Numa jirtani? Eenuma jirra alhamdulillah. Alhamdulillah. Akkam silaa akka bira? Ni ga'e kaaboo wayin ulmaa bee maali maal hajamta? Lakki haajaafillee osoo hin tahin akkanumattiin waan takka takka si wajjin haasawaa jeeti bara. Nama wajjin haasoytu dhabde? A'aa jechuun kiyya wahin si wajji wal mari'adhaa jechuu fedheeti bara. Ahaa maali silaa dhimmi mariyoo? Waan biraallee osoo hin tahin waanuma dubra keetii san si wajji haasawuu fedheeti. Dubra keetii ati qorataa dhimma dubartootaati? Lakki. Ogeessa waa'ee dubartootaati? Lakki. Xiinxalaa isaaniiti? Lakki. Duba maal abbaa keetiitiif nama wajji wal mari'atta waa'ee dubra kiyyaa? Hayi abbaa Jaabir maal taate? Biqila walirraa murachuun hin jiru jechuudha? Ahaa biqila kiyya barbaaddanii? Ee waa'ee saniiti bara. Boqqolloo moo gorburee? Abbaa Jaabir akka nama siin galiin himaa godhattasa? Hay dooma hogguma dura achii as deemtuun waan deemtuuf si beekeen. Dhagaye amma gabaabduu sii moo nama biraatiif mari'achuu deemta? Lakki anaa miti nama biraati. Nama akkami dubanni? Ustaaz Faaris jechuu dhageesse Amiira jamaa dargaggoota. Nin beekee dhagayeetiin jira. Ijoollee xiyyaa'uu isaa barsiisaan saabar. Maasha Allah nama rabbi sodaatu jechuun dhagee isaa fi duba silaa. Ee isaatu jaaramuu deemaayi waa'ee dubartoota keetii kana naa wajji wal mari'atee beektaa? Gaari akkami silaa diinoo ni qabaa duba. Haayi nin beekanaan hin jenne ammuma akkam jette abbaa Jaabir? Diina hoggaan jedhu bar karaan baanaa bal'aa akkana itti jaan kana agartee karaan baanaa bar diin rabbii akka qabu numaan beeka. Sanii soqa faa miti baranis numaan qaba. Hin dogongorin hin dogongorin dhagaye abbaa Jaabir waan hin siin jedhu qofa dhageeffadhu achi booda akka feete maal jaa rasuulli rabbi sallallahu alaihi wasallam namni diin isaa irraa jaalattan tokko hoggaa isinitti dhufe intala teessan fuusisaa kennaa fi akkas ta'uu baannaan fitinaaf saaxilamtan hin jenne rasuulli rabbi sallallahu alaihi wasallam numan beeytu atiis walumaan biyya tana hin jirru abbaa Jaabir numa dhageessaami numa agartaami meeqaantami warri akka keetiitti maallaqa laalanii intala isaanii har'aan tana kennanii sheenaa qubeef nyaachaa jiran meeqaantami ha warri intala isaanii kennanii siitu akkana na godhe jechuudhaan walitti garagalanii balaa walitti buusaa jiran meeqaantami wayii hanga qaba intalti silaa aayaa qabdu talafan buune ta bareedina keessaa gubbaa qabdu maallaqa laalanii ameerikaa irraa dhufe diyaaspooraadha ja'anii kennanii fi itti taphatee biraa kutee imimmaan bira kutee meeqaantami tan dhiiga booyaa jirtu wayii hanqana qaba. Meeqaatami intalti qabeenya laaltee heerumtee qabeenyi isaa funyaaniin na haboo silaan dureen jala deemu baadheettee sheenawaa jirtu. Sadaqa Rasuulullah, sadaqa Rasuulullah, ergamaa Rabbi dhugaa baanu. Abbaa Jaabir, Ustaaz Faarisiin siin jeesuunis anuma kana nama biraatii miti. Ani baqaa siif hin kennu yoo jettellee natti hin dhaga'amu. Inumaa amma faana keessaa hin jirtuhu. Maaliif yoo jette amalaan dureen sirraa hin eegin waan inni sirratti arkeef. Amma gabaabdutti taniin si dhaamu qofa ijoollee tee babbareedduu tana tadiin jaalattu tana qabeenya qofa laaltee naman taane harka kan bu'u. Nama qabeenya qabu hadiinis waliin qabu laalii kenniif. Yoo kalachuu waliin qabu dhabdees qabeenyi funyaaniin si haa ba'u nama diin qabu laalii kenniif. Diinii fi duniyaas walumaan harkatan. Seenaa keessattis eeguma bultii jaarratan diinis duniyaas waliin harkatan. Ana kanumaan si dhaama hadaraa hadaraa nageetti bakka salaamu alaikum. Akkami akkana afaan mimmooyitammoo? Lakki lakki afaan mimmiyaa'uufi miti. Ani dhugaa jirtuun siif hime. Khalaas bakka ani deemaa nageetti. Eessa deemtasa? Niin deema niin deema. Fanjii namaa keessa isa biraa deemuu feeta. Hariif hooggattaa haa walumaan nutti haa dhootu. Hayyee maal jettan? Akkami silaati fuudhuuf qophooytee turte? Haay qophaa'u malee maaltu waa'ee kanaa na haasofsiise? Haaya akkas taatu haynu yaasi hay hay. Eessatti deemna? Hayin siin jee si ol nama diin qabu eessattiin barbaadaa miti. Hay Abbaa Jaabir ammumaan tana moo? Eeriyaas hangama kiyyaan taqabbalee haadha Jaabir bira si geeyseetiin wanni balaa nu buusuu hun ooltu fanjiinaaf keeyse tana isiifis keeysee anis gubbaan itti hidhee amansiifannaan yaas hayin siin jee. Salaam alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullah. Abbaa Jaabir nagayaan dhuftanii? Ee keeysummaa wajjiin dhufeewu ni beeytaamee micaa kana haadha Jaabir. Ustaaf Faaris moo akka gaariitti hin beekaami? Ee ati duraanis mee wahii mari'annaa maal godhu jirta? Humaa godhutti hin jiru yoo waan duwidan isinii dhiyeesse malee. Haaya eega humaa dalagutti hin jiraanne dhagaye haadha Jaabir. Allahumma salli alaa Muhammad. Bismillaah. Ustaaf Faaris kanaatu biqila haadha Jaabiriin murachuu fadhaa je'een. Maashaallah maali duba haati Jaafar akka keetii kana ni harkatti hin jettuuni. Ma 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 mana biraan seenne sabo. Lakki manuma kee ol seente mana biraan seenne. Ajaa'ibee haadhuma Jaafar isaati. Ee anuma. Meeymuunaa Bakar moo? Ee Meeymuunaa Bakar haadha Jaabir keetiiti. Maaliin shakkite? Haaji isa maalitti goote? Humaan ittiin goone. Atis humaan ajaa'ibin. Dhugaa seemuu Abbaa Jaabir. Ana haguma arraatuu dubra hedduu kanniteeni. Wallahi takka gammachuu ittiin qabu. An dila diyaaspooraa Ameerikaarraa dhufe maarree dhufe jettee olii gadda deemtuu san takka gammachuu ittiin qabu. An silaa nama diin qabuuf intala kanniniin fadha. Gaa maaliin godharee aangoo kannuu fi kannisiisuu hin qabu. Ani ni haa godhuu hin danda'u. Sanumaafin caljee sodaadhee malee. Laa ilaaha illallah. Yaa boo waanattiin hambifne yaa haadha Jaabir. Mucaan fanjinaa kaayeewi ati nukleera naa keeysa yaa haadha Jaabir. Aboo mee ati galgala walitti deebinaa. Ustaaz dhagaye ammuma fuutee qonyeerra galfattaa ol seeneetiin intala sii mari'achiisa asuman eega. Tami silaa tam laallatti ati. Tanuma irra xiqqoo sani ta booda. Laala wayyuma laalla taate tafeete haa taatu. Asuman eegi ol seeneetiin isii sii mari'achiisee dhufa. Humaa Abbaa Jaabir intalti xiyya fadhinnaan sii fadhinnaa xiyya nama akka feetuutis naa himtee jirti ragaa yaammatteetuma ni haa gilgootee hidhuu qofa. Kanuma rabbi si qajeelche moo alaa arra kunoo kan ilaal mudhitti ol dachaafadhee aruuza baasu. Amantii Islaama ifatu Rabbiin nuuf kanne boontu takkasii huliin argamtu kottamee gaabadhu. Amantii Islaama ifatu Rabbiin nuuf kanne boontu bareedduu coollee lalistu takkasii dhugaan argamtu. Amantii mokkan deemiini guutumatti seentu seeni osoo qarreerraa daddeemtu booda goodattiin kufiini. Nicma siif kennee rabbiini firrattin irraanfatiini dhiira meeqaa itti dhume. Amantii laaftuun sahiini amantii moggaan deemiini guutumatti seentu seeni osoo qarreerra deddeemtu booda goodattiin kufiini nicma siif kennee rabbiini firrattin irraanfatiini dhiira meeqaa itti dhume. Amantii laaftuun sahiini amantii islaama iftuun rabbiin nuuf kenne boontu takkasii huliin argamtu kottumee gaabadhu amantii islaama iftu tan rabbiin nuuf kenne boontu bareedduu coollee lalistu takkasii dhugaan argamtu. Assalaamu alaikum Hafizu. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته واس Akkami hoo nagaa? نجا والله الحمد لله كم Alhamdulillah nagaa gaaboo ani torban dabre niin imaltaaweeti akkami isin silaa gammachuun gudhaan galchitanimi? ايه ati guyyaa saniif gammachumaan galchine Aboo gaa warriinis tanuma akka haafis fideessan san malee jechaa jiranii dhiirooniin harkaayii jechaatiin jira bar. haa yaboo mee odeessitaa akka siin jaan Aboo gaa akka isaan ja'an saniin silaa yoo bareedinaati. Yoom harkan koo isaan dura? Aruusa keessan dhufan kaa. Ee guyyaa saniif ati itti fakkaachuun numa mala. Hai mee ati akkami silaa amma akkami jirtan odeessa kaamee ni jiraame kaa akkami jirtan mee? Dhagee obboleessa kiyya. Warri taa akka isaa malee isin jaamme wallaahi rabbitti irraa maganfadhu. Siifillee mijjeessinii walittillee rabbi isin fidin. Atilleen hin yaadin wallaahi. Hin shawwadamin akka kiyyaatti antanumaan sii dhaama muwaazo. Hai maali hafiz maali maal taate? Imaana hin qabne moo akhlaaqa hin qabne moo hai maaltu maalti? Laal akkam seete muwaazo. Guyyaan dura isii arkee fi guyyaa cidhaasan yoo bareedinaati wakka wanni takka itti nafne beekta. Hayyee. Guyyaa kaan hoggaan laalu banii aadam jechuun natti ulfaatte boo. Ohoo tanas si mudate maal jedhanii beektaa shayni keenya tokko laal gaafa fuudhaa kaatan guyyaa wanni akka aruuzaatii fi wanni akka sagantaatii fi wanni akka etteettee jijjiira hin laallatinaa maaliif ni beektaa darsa dila kana dibatanii uumaa rabbii tana jijjiiranii namni guyyaa san laallate numa kasaaru boo maal je'eetiin si hima amma ati laal waa hundaafuu silaahuu fuutee jirtaami bareedinni taraa duraatu tirfiidha kanaaf ati iimaanumaa fi akhlaaqa qabaannaan waannaan kanumaati waan biraa maaltu si yaachise boo tanaa jettee yaaddoyin. Hayi silaa iimaanaa fi akhlaaqa qabatte hogguma duraatu hom tanaan dhaabbatti maas. Hayi duuba gaa amma siitu badii qaba moo isiitu badii qabaan jedhame. Ani kan addaan hin baafatinis badiin hin qaba. Isiinis tan hiree isii balleessitee na daran badii qabdi. Tana dubbiin gallakiftee boo adda baatanii. Eegaa maaliin godha duba kanuma akkasii biratti haa galtu kaa. Haa saahibii ni jarjarte kaa. Waan takka hin jarjarre gaafaan isii fuudhus na shawwatte eegaan fuudhes wallaahi haala isii xiqqoo tokko waliin jiraachuu dadhabe maas akka shari'aan feetuttiin ulaagaa guuttadhee gallakkise. Khayriidha rabbi namaan hin fedhin boota akkanaa. Amantii islaama iftu rabbiin nuuf kenne boontu takkasii huliin argamtu kottumee gaabadhu amantii islaama iftu tan rabbiin nuuf kenne boontu bareedduu coollee lalistu takkasii dhugaan argamtu amantii moggaan deemiini guutumatti seentu seeni osoo qarreerra deddeemtu booda goodattiin kufiini. Nicma siif kennee rabbiini firrattiin irraanfatiini dhiira meeqaa itti dhume amantii laaftuun sahiini. Salaam alaikum haadha Ahmad. Waalaikum salaam abbaa Ahmad. Bareedaa kiyya dhuftee? Maal jette isaarraa haadha Ahmad? Bareedaa kiyyaan jee hayi maal? Lakkii humaatii miti anuma baantii jeetiin. Hayi suma kaayee barate hedduu bareedda abbaa Ahmad. Suma qofa akkana naan jee immoo takkaa namni kana naan hin jenne. Akka takkaa namni siin hin jeen beekeetiin siin jee mi'anu. Ahaa akkas jeeqa anarra dullattiin eessaa akkana naan jettii jeetiin. Hayi na arrabsitaasaa abbaa Ahmad an dullattiidha. Atoomaa na arrabsitaree. Akkam jee si arrabsuu ta'a. Nama sin beeyne shawwati naa miti. Takkaa fi takkaayaa ati duraanuu dubbiin wayii si eela galte tanumaafuu si jaaladhaa barati. Si arrabsuun arrabbeeyta, si faarsuun arrabbeeyta, aaruun arrabbeeyta, Waan hin fadhu hunda narra beeyta. Hin aartu. Waa hunda gammachuma jijjiirta. Silaa akka keetii kun uummata Muhammad keessa guute. Ah, haadha Ahmad, silaa har'a akkana naan jette beeke. Waan bareedduu takka hadiyyaa sii fideetiin dhufa akkam xiqqaattee xiqqaattu shiita. Aboo taayikaa. Wallaahi hoo harka kitaabaa. Humaatii miti haya gisuma biraa naa fidda. Garuu har'allee sumaaf hin fidelleedha barga. Sappilaay moo sarpilaay maal jettanii isa? Sarpiraayis. Ee sarpiraayisiisanii si godha je'eetiin waan addaa takka fidee dhufee garuu na qaanfachiifte malee har'a. Maashaallah mee maal naa fidde mee? Aboo har'a na qaanfachiifteenis. Homaan qabu fidi wallahi. Hooda kunoo booda kophatti bantaa amman banin. Ammumaan banaa maal? Lakki booda bantaan je. Yoo si bira bane malee nan gammachiisu kaasa duba. Haaya banigaa rabbi nu haa sattaru. Maali dhiiroo wanni kaartoon akkanaa keessa dhufu? Maali dhiiroo? Hay suwaaqa fittee sabbaa Ahmad. Ee suwaaqa haadha Ahmad. Suwaaqni siisan xiqqoo turee jiraa je'eetiin har'a kanuma sii fide gaa. Humaa har'a yoo ittiin gammannees gaa boruma gammaddaa narra hin laalin haadha Ahmad. Maaliif cal jetta haadha Ahmad? Haadha Ahmad. Si bira waan xiqqoodha malee ana bira waan guddoodha. Silaa kaartoona kana duwwaa oofitte an xiqqootti hin laalu. Hedduu si galatoonfadha. Barakadha. Barakadhu atis siita barakachuu qabdu. Ta jireenya kiyya kan gammachuu kana keessatti abbaa taatee deemtee yoon as si balleesses hangaanan dhiifama siin jiru osoo hin eegin dhiifama naa godhi jettee na araarfattee waan hunda bakka isiin malu keesse raaziyaan baanan san sii bar raaziyaa dhugaa. Na qofa irratti deebiftaa sabbaa Ahmad. Atis bar raaziyuma. Yaa awwaan raaziyummaan qabuu dhiisi yaa Ahmad suma raaziyaan dhugaa. Dhagahi abbaa Ahmad. Makiinaa gommaa gama tokkoo qofa itti nayitee oofuun ni taati. Akkasuma laal ati gommaa gama mirgaati an gommaa gama bitaati. Nu lachuu raaziyum. Ee yoo taatellee gaa siin raaziyoomee na raaziyoomse laal maarshiin gama keessan jirti. Amantii Islaama iftu Rabbiin nuuf kanne boontu takkasii huliin argamtu kottumee gaabadhu. Amantii Islaama iftu Rabbiin nuuf kanne boontu bareedduu coollee lalistu takkasii dhugaan argamtu. Amantii mokkan deemiini guutumatti seentu seeni osoo qarreerraa daddeemtu. Sogguu hogguu sumatti himan isa saayib hay anamma faarumaan ajaa'ib daa'u bar wallaahi eesh. Akkamitti si ajaa'iba? Sa'aa namni wallee fuuf jee dhiisee bira kute hay ati wallee naa dhageeffatta keessaafuu yeroo ammaa tana faamu eesh dhiisee bar namni sirba dhageeffachuu walleen keessummaa taatee jirti hawaasa musliimaa keessatti eesh. Sa duuba wallee yoon dhageeffanne akkami jiraatta qoy akkami maaliin bohaarta? Bakka afuula guurtee afaan tuulteetuma taa'uudha bakka. Hashi maal jetta sa saartiin islaamaa biqiltee akka lalisu jirtu tanaamu saartiin teenya guddachaa jirtu tanaamu hay aalamarra jirtu sa friend hay artistoonni islaamaa itti quncaawanii maallaqa isaanii itti gad dhangalaasanii yeroo isaanii itti gubanii dandeettii adda addaa qabaniin as bahanii hawaasa keessatti hawaasa bohaarsuudhaanis ta'ee bakka silaa walleen hawaasa keessatti dhageeffatamtuu fi bootaalee silaa namni akka aadaatti sirbatti fayyadamus nashiidaa adda addaa dalaguudhaan bakka buusanii wallee hawaasa jibbisiisanii eesh namni amma wallee laal namni akkam seete namni bayyanateeti quraanatti as deebi'ee sa'aa tirfiitis barnootasii fi nashiidaa adda addaatiin if bohaarsuu qofa osoo hin ta'in irraayis barachaa dhagaa tokkoon shumburroo lama dha'aa jiraachuu jira namni. Eesh ansi qofaan argee jechuun hin danda'a nama haga ammaa wallee irraan buqqa'in. Sa manaama moo zaayira haasawaa jirta? Maaliin manaama haasawoo saa qoy dhageettiirra harka wayya jaaniimi itti baneetiin si dhageessisa. Qoy afachu. Lakki anumaaf dabarsitaanaatu dhageeffata. Amma kaawaan hin jarjaruuf hunda dabarsuu hin danda'uuti. Bakka hoo mimooruma tiyya tana fudhadhuuti waan keessa jiru keessaa dhageeffadhu. Bakka hawwa dhugaatiis tiyya tana gus oodho fudhadhu tiyya. Lakki fudhadhuu si jee bara akkanumatti si kanni. Aagaa haayi. Bakka fide eega jetteefu. Awoo gaa tun sinna jiftu. Umaa fidi ati akkaan goonaa beekaa foormaatii jiraami. Amantii Islaama iftu Rabbiin nuuf kanne boontu takkasii huliin argamtu kottumee gaba. Mee hawaasa keenyaaf waa dhaamuun barbaada. Yaa ummata keenya mee dhiisaa qorqoda. Artistoota keenya gargaaraa mee hunda. Isaan qunnamuudhaan wal jijjiiraa yaada. Isaan deeggaruudhaan irraa eegaa budaa. Wallee fi warra siiti hordoftoota siitiis haa qajeelchu hunda. Qajeeluun didamnaan galanni ibiddaa. Qajeeluun didamnaan galanni ibiddaa. Artistoota keenyaaf dhaamsaan qaba'ani. Itti naaf geessaa mee amma saffisaani. Nashiidaadhas tahee rago hundumaanii artistoonni keenya warreen artiidhaaf hojjechaa jirtani. Daawwatti akka jirtan laata ni beeytanii? Ni beeytan namayyuu hanganan wallaaltani. Ammoo bakkiin deemuuf as yaa ikhwaani. Eega daacii tahuu keenya firrabbeyne hawaasa keessattis kabajaa dhuunfanne. Amala daaciin islaamaa qabu maaliif hin qabaanne? Keessa gadi hin bu'u tanaaf hin bobbaane. Arrarraa eegallee amala sirreeffannee daacii islaamaa kan dhugaasan taanii rifeensaan eegallee uffataas itti aansi waanuma hundaanuu rasuula fakkaannee fakkeenya namaaf haa taanu odoo namni nun baqanne. Fakkeenya namaaf haa taanu odoo namni nun baqanne. Isumaaf jecha dhiinisaa lafarra yaate meeqa kaanii fannisaani allattiin mataasa nyaatte meeqa kan diinni makaasa. Assalaamu alaikum abbaa. Waalaikum salaam musaabki taphattanii dhuftani. Ee. Musaabki kottume waa si gaafadhu. Ee. Mee ati nama hundarra eenyu feeta? Waa cufarra siin fedha abbaa. Goosh ilma kiyya. Laal abbaa siis niin fedha waan ati feetus niin fedha waan ati gootus niin godha. Akkana laal abbii guddadhu cinaacha dhiiraatiin si haa ga'u. Hooda laal karameellaa bitadhu. Abbii waan ati feetuun fadhaami siyaaruma akka ta'eetii tanaan bitadha. Siyaaraa hay shaytaan siyaaraan haraamiin beeytu. Hay isinoo maa dhuydan duba haraam taatu. Duba naqqotta dhamaa siyaaraan annaanneessitee baalagee ta'uu deemta. Duba isinoo baalageedha. Us kalbi haydeen fuula kiyya dura. Hayaa takkanaa qabsiisaan hin deema. Boodeemin siin jee dhamaa harka kiyya keessatti hin awwaalamini. Way ajaa'ibaa. Amantii Islaama iftu Ifii siyyaaraa dhugaa ilmaan koo siyyaaraan dhuginii. Ifii filima laalaa ilmaan koo filima laalinii. Ifii dubartii harka fuudhaa ilmaan koo dubartii harkan fuudhinii. Ifii rifeensa paank murachaa ilmaan koo paank muratinii. Nanseens. Kun waan hin yaadamne, waan hin taane. Ilmaan keessaniif qaceelloo yoo kan barbaaddan ta'e, haadha abbaan ifii qaceelanii qaceelloo ilmaan barsiisuu qaban. Dabalataanis ilmaan keessan nama akkam akka saahibee jiru, saahibban ilmaan keessanii eenyu laaltanii qorattanii saahiba gaarii ilmaan keessanii filuudhaan qaceelloo ilmaan keessanii guddisuu ni dandeessan jechuu gamanumaan dhaamsa koo dabarfadha. Gandemiini guutumatti seentu seeni osoo qarreerra daddeemtu booda goodattiin kufiini nicma siif kennee rabbiini firrattiin irraanfatiini dhiira meeqaa itti dhuume. Amantii laaftuun sahiini amantii islaama iftu rabbiin nuuf kanne boontu takkasii huliin argamtu kottumee gaafadhu amantii islaama iftu. Salaam alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. Abbaa Adam akkami? Nagaa. Fayyaa. Nagaa sheekh. Amaani. Amaan. Numa jirtani? Numa jira sheekha. Alhamdulillah fayyuma qabda Abbaa Adam. Fayya fayya sheekha isinoo fayyuma nuu qabdani. Alhamdulillah nagee rabbiiti isinoo Abbaa Adam. Alhamdulillah fayyaan qaba sheekhi. Haajaan maali gaamee oggumaan akkas ilaaluu warra waa laaftuun sin finne odeessime. Lakkii nagaya har'a sheekha ziyaaraa bira dhaqeetiin bira lulluuqadhaa jeetiin. Maashaa Allah maleekaan si ziyaartu taa'i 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 laal taa'i asumaan joolli kannaaf tiraasii kannaaf. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Mee hojjatadhaa biyyiin deemi yaamina. Miila naalillee gaabar sheekha. Hayyee maal jettan? Miila naalillee humbaan. Hayyee itti fufaa. Hoggaa xiqqoo afaan kaayannee mirqaanni nu cabe dhimma tokko siin mari'achiisaa jeetiin. Dhimma akkamiiti silaa? Beeytaa dhimmi kun turte eegana yaachisuu eegale. Garuu namaan mari'achiisuu fi namaan itti himuus waan agarre boo haga yoom cal jannaa miti mee sheekat dhaqeetiin mari'achiise innummaanuu dhimma kana akkamitti irraa usuu danda'ee gaafadha je'eetiin. Dhimma akkam baanta abbaa Adam dhimmummaan akkana jabaa kun kamime. Waa'ee gabbaraa tanaa bar. Gabbara jettan. Ee tokko isaa beeytaa amma ka gandatti rakkoo ta'ee jiru. Alhamdulillah. Aboo ati bar ganda kana keessaa sumaatu wayyaa dhagaye abbaa Adam arra kheyrumaafuu rabbiin si fide wallaa itti yaaduu dhabeetii miti anis akkuma keetiitti na yaachisaa ture akkaan gaddatti hin himne xiqqoo nama akka jettee sodaadheetumaan ati amma eega dubbiin tun si keessa jiraatte ta nama kaanii huma kheyrumaafuu rabbiin si fide naafii si qofa osoo hin taane manguddoo gandaatiis akka abbaa abdiitii fi kan akka abbaa ibroo faa yaammannee dhimma kana irratti yoo marii qadaaddanne hoo. Maasha Allah taate sheeka kiyya ammuma ergi gaa darasaa ta'e tana keessaa tokko beellama nutti hin qabini. Marabbaa arruma goona mee firoomsa. Yow sheekha. Kottu kottu mee. Haya. Kanarra kaan sanirra wayyuu sheekha. A'a kana wayya kana abshaalaa bar dhuftee deemiti abbaa ibrootii fi abbaa abdiitiin sheeyinii dhimmaa tattamaa tokkoofiin isin barbaadaa masgiidatti dafaa dafaa ammuma kottaa isin hin jaajeen. Haya abbaa abdii qaqaraarraa olii san baantaami sheekha. A'aa ka karaa gadii ka jaartii afur qabu san. Beekee haya. Bakka gosh deemiti fiigi yaami jaartii tan bira jira dhiiroo abbaan abdii irra. Waan beeyne wallaahi guddoo bira ta'uun ooltu. Nin beekaanu faraqaan jaartii xiqqoo bira. Bakka gosh deem fiigi yaami. Haya. Sheekha mijaan tahaadha ammoo. Ee kun shaaxiraan jeebar. Kan ati jettu san faan osuma ati isatti himtu afaan kun si goggogaa. Ergaa teetu osoo bakkaan siin ga'een dhufne garriin afuufamtii kam za'aa meeqa haruma kana taa'ee deebi'ee eenyuu fi eenyu yaaminaan jettee siin ja'a. Eeni fakkaata laal hogguma laalanu. Astaghfirullah aboo nama amannee mi'aaboo. Ijoollee duba maal qaba kun sheekha. Ijoollee fi kana qabdi yaaboo. Anangaan dhiifama juuni qalbiin tiyya nan fayyitu kam. Jarri nu dhufe fakkaatti haa tamucaa boodatti deebina. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Abbaa Ibroo. Seenaa seenaa. Taa taa hadaraa waliin keenaa sheekha keenya taa. Haaya teenye gaamee abbaan abdiitoo wajjin dhufne. Ol deemu jira dhufee bar. Salaam alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Taa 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 taa. Sheekha taa uma. Haaya kootu laal gamanaan na bira. Hoy abbaa Adam as jirta taatiis. Bakka ati jirtu wayiin dhabamaa silaayis. Dhiisi bagaan dhufee yookaan akkas taatu. Sheekha maali silaa nagayumaaf hatattamaan nu barbaadde. Qubadhaa kaa dura wayiinuun mari'achuu deema. Qubanne bar qubanne qubanne abbaa Adam. Bismillah. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Maaliifiin isin yaame seetan jara keenya dhimma akkaan nu yaachisaa ture tokko abbaa Adamiitu natti hin dhufe anilleen yeroo dheeraaf na yaachisaa ture. Akkasuma dargaggoota keenyaa fi hawaasa keenya keessatti illee rakkoo guddaa ta'e haasawamaa jira. Kanaafuu irra mari'annee mala godhuu qabnaa je'eetiin ammuma micaa isinitti ergee bara. Maal irratti silaa dhimmi keenya kan mariidhaawo? Waa'ee gabbaraa kaani beeytan gabbara horii guyyaa cidhaa warra intalaatiif kennamuu fi waan akkana kanaa tana haa. Aboo sheekha afaan sin murini siifi abbaa Adamjii walmaanuu waanuma nu keessa jiraa dubbata yoon isin hin jeeyoo. Anoo jettu amma ammaan tana mataan na dhukkubee siin jaa. Anaa waan kana yaadu jiru haatii biroo takka ol seentee mucaa tokko alaa siyaamaa naan jette. Namuu keessa jirtii gartee sheekha. Oo ajaa'iba wallahi maasha Allah. Waan akka garan qabne ta'uu beekigaa rakkoo gandaa ta'uu. Ee dhugaa bar gartee duraanuu waan hin jirre ta'uusaa asumarraa ni beeyta. Eeysa jirtisa waan hin jirre fitanii bar fuuneetu jaartii afur qabnaami hin agarre haa waan akkanaa. Sanii mitiifu dhagaye abbaabdi amma jaartiin tiyya Khadiija waan maarii malee dhiira lama hin kaballeeyoon siin jeeyo. Ha ati saniif boocha ani wahuutuun kafalleeyoon siin jeeyo quraana qaraa isii irratti wal taanee sanuma mahariinsi. Sanii miti yuuqa jaartiin fagoodha ilmaan keenyaahu murna duraa san gaafa fuusisnee heerumsiisnu ni jirti wanni kana. Hin jirtuu bari akka shari'aatti illee aadaadha yoo jenne tuni aadaa shari'aa faalleessituu bar tuni bar tan dargaggeessaahu badiidhatti oofaa jirtu. Dhugeet wallaahi kasilaa waan bu'uuraa hunda guuttatee fuudhaaf hawwii qabu hundinuu wahuma gabbaraa kanaa jecha hiyyummaatti fiduudhaaf jecha sodaatee firraa dhiisee bara. Dhugaa jette inshaa Allah waan tana dhabamsiisuu qabna ganda keenya keessa. Ganda keenya qofa osoo hin ta'in biyyuma hundaa'uu Rabbi haa dhabamsiisu kam jette sheekh. Samaal jaabbaan Adam wanni dhabame deebi'uunsi ni qajeelamaa bara. Warraanee awwaaluu qabna malee ganda keenyaan eegalle. Na'am wallaahi ganda kana keessatti dura gorraanee ganda kana keessatti ilaal kan fuudhuu fedhu kan bultii ijaaruu danda'u maarii malee wacii takka osoo hin baafne haa inumaaniihuu gargaaramee ganda dargaggoon hundi bultii ijaaree ibaadaa fi dalagaa malee wanni biraa keessaa dhabamte godhuu qabna haa akkam jettan. Homaan irra dhiisa eegumaan hangana hafuura isinirraa harkan tanaanuu kophaa kiyya yoon daaraa godhee ganda ganda biraatiif fakkeenya ta'u ganda beekamee jaalatamee gartee barnoota isiinis dubbatamee miidiyaa adda addaatiin faarfamu yoon hin goone tuun irra haati nan dhalu wanni isin naa gootan qofa sheeyini jummaas deemu kana gandatti naaf labsa abbaa adamaati immoo abbaa ilaas narraa lafa qabda inni abbaa dubra hedduuti hinaaftanii seera narra baaftanii jaa abbaa ibroo ati immoo jaartii tiyya tagooroo gadiisan ati kanarraa lafa qabdu isiinis haadha dubra hedduu waan taateef yaa'ii godhuun ooltu taganda biraa narra dhiisa boortaan osoo hin tahin tolaaniin fudhachiisa. Aboonuma jette immoo abbaa abdi khayrii guddoo tana matuma keetiif qooduun ajaa'iba immoo miraasa abbaa keetii seetee qoy falyatanaafas ilmutanaafisuuni khayla faa kadura gorroo wallaalla. Amantii Islaama ifatu kan Rabbiin nuuf kenne boontu takkasii huliin argamtu kottamee gaafadhu. Amantii Islaama ifatu tan Rabbiin nuuf kenne boontu bareedduu coollee lalistu takkasii dhugaan argamtu. Amantii mokkan deemiini guutumatti seentu seeni osoo qarreerraa daddeemtu booda goodatti hin kufiini. نعمة سفكني ربيني فرة الروفتيني إرميك اتلومي آمنتي لافتو سهيني آمنتي مقدميني. هلو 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 السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. أديرو akkami boo isaan geessan maal irra jirtan aruuzni hin baane. Sa'a aruuza maal baasna ummanni walafaan garagalee warra soddaatii fi manguddoon taatu kaatiyaan wal godhanii kun shari'aan baasna jaa kun maaliin baasna jaati mee waan hundaaf ati tabii kottu. Hay dhufe dhufe bakka anuu dhufutti hin jira. Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Baga nagaan dhufte mee kottu wagaman hangatta'e. Mee odeessaa maal jaan sila isaan? Sawaan kana ja'anii maaliif beeynaasumaa bar walafaan deebisu jira dubbiidha warri soddaa taatu warra dhagaa nyaatee yaa'u tasaanii malee tanamaan dhageeni intala isaaniitii taatu mootii qorqee malee hin jettu tiyyaatti haa malee tanamaan fudhattu. Maaliin fara jettisiin waan feetu dhorkitanii? Maal waan feetu dhorkinasa hunnoo mana rifeensaa deemeetiin aartee dawadhee nyaara qoradhee afaan diimeeffadhee akkuma hiriyaan tiyya taatu san ta'u maleewi. Aartee fi wanni kana haraam hin jettanii duba? Sa duuba itti himuu wayii nurraa oolte ittuma jirraa bara. Hayya eessatti haati duboonni kana tan aartee hiituu fi tahiidhattullee walumaanuu rabbiin ni abaare jeemi rasuulli duba abaarsaan galfannaa boo eeybaan galfanna malee. Kunoo gaatti dubbadhu hayaa yoo si dhagayan. Maaliif boo ni kadhannaa mee hoggu takka dhagaya mee warrana teenyee asii gungumaa oluurraa yoo akkana malee hin kenninuu jettan nutis abadan tana hin qeeballu ni qaalamoo akkam nu gootan. Mee manguddoonis dubbii tana kaa hoggu takka toomaatti arraaba dafnee murree murteessina. Saadu waan taltineessa muuraa mataa kiyyaa malee jette akkana malee hin ba'u jetti akkam goonare. Haatinis taatu intalti tiyya intala namaatii gadii jetti. Bakka bakka dhumte dubbiin boo Hamza khaynu yaasi abba khaynu yaasi itti himan diddu irkisan jiidu bultii diiduu baanan saniituni khaynu yaasa boo. Ta dhiisi jaan dhiiftu ta ciisi jaan ciiftu ta jaartummaan isii nama jaartu ta jiruu diin jiraattu barbaannaa kaani wasa kolkolo. Amantiin Islaama iftu kan Rabbiin nuuf kenne boontu takkasii huliin argamtu kottamee gaabadhu. Amantiin Islaama iftu kan Rabbiin nuuf kenne boontu bareedduu ijoollee lalistu takkasii dhugaan argamtu. Amantiin mokkan deemiini guutumatti seentu seeni osoo qarreerraa daddeemtu booda goodattiin kufiini. نعمة سفكني ربيني فرة الروفتيني إرميك اتلومي آمنتي لافتو سهيني آمنتي مكان دميني قوتمتي سنتو سيني وسقر الردت امتو بودا قودت كفيني نعمة سفكني ربيني فرة الروفتيني Sagaliin haqaafee diddee diddiimattii jedhe gurbaan. Sadamiina jarri sun hammaachaa jirtii kam? Jara akkam baanta abbaataaju? Ajaa'ibumaami akkami akkana nu herregatanii? Jara akkam baantaniin jedhe eenyu wajji waliin buutan? Jara wannaa kanaan. Barnoota sii kutaa lammaffaa paartituun itti fufa.